Mee sheer walii godha haala yeroo irratti yaada kennanna. Haala yeroo ammaan tanaa kanarratti xiqqoo waan uummata keenya ifa ta'uu qabu jira. Ifa godhuu barbaanna. Isin waan dandeessan sheer godhaa waliin gaggayaadha. YouTube keenya kanaas gasseena miidiyaa jijjiirachuu yaana isin hin jenne rabbi nu haa gargaaru. Isin subscribe kanatti mudda nuti warra sirri wal beeku jechuudha. Nuti warra sirri wal beeku ammarra guddaan ijoolleedhaa gartee warruma kaasitu masaa dhagahee biyyaa ba'e nuwaatu inni nu isaa asirratti arkuun ture akka nama nabi arkeeti isaaniif si gale akka nama nabi arkeeti isaanii si gale maaliif wanni takka hoggiin beeyne bar waan guddaa si fakkaatti saniifu namoonni keenya warra gartee clear ambilziqinna jee kana galatoonfachuu qabdanii jechuudha. Kanaa booda sirna si buqqisu sirna gartee si wanta si godhu jala yoo kan ati deemtu taate kaleessa qabsaawaa ture kaleessa kana ture kaleessa dhimma mataa keetiitti uummanni Oromoo guutuun amma gartee kallattiin si kaa'amtee jirti jechuudha. Black and the white taatee jirti jechuudha. Takkaa bilziqinna takkaa Oromummaa. Game is over. Kanaa booda gartee kunis Oromoodha kunis Maarreedha kunis Miitirkishoo wanni jedhamu adeellam hin jirtu jechuudha. Sigale nama Oromiyaa diigu jiru kunis Oromoodha jechuu hin danda'an. Nama Finfinnee dabarsee kennu jiru kunis Oromoodha jechuu hin danda'an. Nama gartee Muyyaalee dabarsee kennu jiru kunis Oromoodha jechuu hin danda'an. Afaan kamiin hin jaan heera kamtu na jechisiisa. Sigale mee yeroo Oromoo kamtu nama gartee daangaa Oromiyaa sarbamsiisu jiru Oromoo na jechisiisa naayin jiru jechuudha. Amma ta'ee jedhaniiti qaallichi daabloo sheeyxaantichi kun maal godhaa jira? Dhimma dirra dhawaatii fi dhimma Finfinnee irratti namni Oromoo quuqamu akka mari'anne warra biroo mariisise. Warra yaada san qabu ni beekani waraqaa fuudhaniiti dhimma Finfinnee nama dhimma dirra dhawaatiin nama biroo kenna. Oromoon gartee dhimma wal falmisiisaa hin qabne dhimma pirezidaantummaa dhimma maalii dhimma xixiqqaa kanatti akka garee Oromiyaa irraa dhufte tan akka mari'attu godhanii jechuudha. Kana gartee mariisantu tartiiba qabaa fi miti. Mariisantu milkii fidaa fi miti. Mee yaaduma isaaniitu laalaa jechuu hiyyaafin isinitti hime malee Oromootu mariisanirraa abdii qabaa. Oromootu gartee mariisantu jijjiirama naa fida jee mariisan eeggatu jiraaf isinitti himaan jiru jechuudha. Sigale saniifuu uummanni keenya gartee warra qolola firraa baasee lilmeen Dr. Jawween diri jiru tun qolola firraa baasisiiftee as baafte kana sigale ganaa yoo ati qabsaawa jettee kanaa wajji yeroo ta'e gubte dhimma mataa keetii ta'e yeroo sigale dhimma mataa keetiiti jechuudha. Namichi gartee duraanuu wanni nuti halkanii guyyaa irraa dubbachaa turre sakkaree iyyaa takka Khadiir Martuu kan isin jettaniin kana wanni nuti irraa dubbachaa turre isaatu gartee hawwa boorratti kanaan ta'e waan qabsaawaa isinif fakkaatee fi sigale dubbachaa turre jechuudha. Maaliyaa isaaf irraa baasee as bahee jira jechuudha. Ani gartee paartii amma dhufte tana dhiigaaniin fidadhe jechuudha. Paartii dargaggoota keenya fixxu. Shifeerrutii Harargee tagartee dalagachuu baatu bara hoggii waaqeffatu an ilma Harargee an Maarreedha ifiin jaabar Harargeen sun ammoo dhumaa jirti buqqa'aa jirti sigale shifeerrutiin si gabbaatee jimaa Finfinnee geeffachuu hin dandeessu sigala kan inni waaqeffatuun kan inni jala hiriirsee namaan arrabsiisu warra Harargee jiru kan sigale saniifuu maraataa fi abbaa hidhate jenneeti hidhannee sigale. Nuti Oromoota naannoo birootti himnee jirra jechuudha. Sigale namichi kun gartee Oromummaarra humaan qabu. Sigale an dhugaan siiyo. Deebisiitii garuu akka namichi keessa dhalatee guddatetti biyya san keessaa qooda fudhachuu biyya san qabeenya qabuun dandeettii qabuun gargaaruu ni danda'a mirga isaati ni danda'a jechuudha. Sigale kasii dhimmamu kasii rakkatu ilmumaa ati ihe jettee dhalte. Kharakkina keessirraa gartee rakkinni keessa dhukkubsu. Kharakkini rakkina isaa ilmumaa ati ihe jettee dhalatte. Sigale yeroo hunda namni tokko yoo loqoda naannoo tokko sirriitti sirreessee dubbate
namni kun maali qabsuma Oromoo tu wanni balleessitanaa jechuudha. Oromoon bar duroggii wal fuudhu ilma eenyuuti gosti isaa maali? Gandi kun ganda eenyuuti? Gosti isaa amma gosti tiyya ilma ala kudha lamaati ala keessa maali? Kaakoo keessa maali? Yaba akkasin lakkaawwadheetiin ibidda kiyya galuu danda'a. Akkasitti Oromoon aangoo walii kenna malee sigale mee gosuma Khadiir martu takka gosa abaluuti jee gosa isaa himatu hin jirtu sigale takka adeero isin dubbiin beeytan dubbii quban qabdan nagee agartee nama sintahini wajji yeroo ta'e gubu jirta jechuudha. Abiyyi Harargeeti wajji yeroo gubu jirta jechuudha. Abiyyi bar gosan qabu ni beeytan. Abiyyi gosan qabu amantiin qabu sigale wata kan qabu. Isaa dhufeen beeytu maalirraa dhufeen beeytu garuu jimma himata jechuudha. Jimma sanuu bashaashaa innaan እንደዛ ነው ከዲን ዳደቱ sigala saniifu Abiyyi Harargeeti wajji yeroo ta'e gubu jirta jechuudha. Kana wajji yeroo gubu itti fufta mirga keeti mirga namaa duran dhaabbadhu mirga keeti garuu akka nun tahin qofa si himuu jala muree si himuu barbaadeeti sigala anuuggiin seenaa tana ana haasa'u inni sirri beeka atin beeytu ta'a atin beeytu ta'a sigala saniifu namni dhugatti saba kanarraa uumamee saba kanaaf laalatu sigala saba kanaaf laalatu arra gartee osoon Harargeen akkasitti dhumu jirtu sirni kun nama Harargee caalaa miidhan qabu dhugaan siiyuu waan ummanni Harargee ta'u jiru bineensi gaaraa ta'utti hin jiru. Ummata daldala dhoorkanii ummata karaa tokko hin qabu yuunivarsiitii takka hin qabu BP yuunivarsiitii takka hin jaarree Harargee mana haakimaa tokko hin jaarree waanuma wayyaanii nama dura jaartee sirnoonni dabran jaaran sanuu caccabsaa jirti jechuudha. Sigala san gubbarraan kan takkaa sirni tokko ummata kana naggadarraan dhoorkin Harargee Oromoonni kutaa biroo hundi ni beeytan. Namni Harargee keessattuu haawwan Harargee dalagatanii ilaal akkatti ilmaan guddisuu hin beekaman. Ummata qulfii, ummata qashxii, ummata ajaa'ibaati. Ummata santu arraa harka maratee waan dalagatu dhabee sadaqaa kadhachuuf saaxilamee biyyarraa baqachuuf saaxilamee Harargee dur itti baqatanii arra namni keessaa baqachuu jira jechuudha. Sigala warri gartee Harargeen akkasitti dalagattee jimaasii gurgurattee biizinasa sossoofattee akkasi jiraachuun isaan gubuu ture arra sirni kun akka isaan barbaadan waan Harargee isaanii godheef jecha sirna kana wajji dhaabbachuuf dhiigaan fidanne siin jedhanii jechuudha. Warra ummata Harargee kanarraa hijaa qabu. Mee mucaa tokko qacalee tokko kan hin poosti godhe na jala gasseen halaala Harargee lixarra. Milishaan maallaqa fidi jennaan mucaan kabajee dhaabbate. Ilma aadaa fi safuun guddate Rabbi rahmataa godhuuf. Dhaabbatee mucaan tokko kee biraa fiigaa kutee mucaa itti lakkaawanii jechuudha maallaqa irraa dhabne. Osoon arra ijoolleen Harargee mootoraan dalagattee galuu hin dandeenye. Ayisuuzii mataa isaanii ooffatanii jimaa gurgurachuu hin dandeenye. Mee Harargee tamtu sigale Harargee tamtu kun Harargee tam keessaa bahe yoo harree keessaa bahe malee Harargee tam keessaa bahe naayin warroota garii kagartee maarreedha mitiqishoo jettanii fi waan kana haasa'u jira walirratti hin duulinaa isin nama wanni akkas jaamu jirtu adeero nuti sirnarra duulu jira walirra namni duule hin jiru walirra namni duule hin jiru saniifu arra silaa ilmi Harargee tokko hidhatee gaara seenuu qabanarraa eegale abbuma feeti sirnuma feeti sirna Harargee afaan qabe sirna akka Abiyyi Ahmad Alii caalu tokko naafiti hin jiru jechuudha takka Harargee keessatti namni gosaayyoo wal qoode akka nama qullaa gabaa keessa deemetti namni if qaanfata sigala. Ati Oromoo jennaan obboleessa keenya nuti.
afaan oromoo faa sirreessitee dubbannaan nuuf nabiin siin jedhe harargeessantu arra ati gostame ala hay warra ala atti haamaa jedhanii reefa ciisu biraan tarkaanfatanii walirra kutu jirti jechuudha. Kana hunda maaltu godhe ilmaan nu keessa dhalate kanaa jechuudha. Sakkaree iyyaa kana fa'aadha jechuudha. Sigal. Arsii dheengadda gartee lafee walitti cabsinee jaarraa abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuuf ichi gartee obboleeyyan kiyyaa jira jee caccabseetti dhufe. Sigal. Arraa afaan godhanii gaara kana keessatti namni muka walitti dhiibee jechuudha. Arra namni gartee lubbuudha wal komachuu sodaatee jechuudha. Wanni gartee kanaa booda ganda abaluun naan jaa maarree abaluun naan jaa wanni jettan hin jirtu. Arsii keessaa namni rakkoo finnaan ka dura gabbee komatu ana. Oromoonni gartee tokkummaa teenyatu duraan deebinee jirra jechuudha. Wallagga keessaa namni rakkoo nurra finnaan ka dura gabbee irra barreessu komatu ana jechuudha. Waan gartee huccus gootanii maarree jettanii gartee warri giiftaraa tiktookaa kun gartee ittiin daldalachuudhaaf garee jaarratee minaamin godhu sun Oromoo bakka hin buutu jechuudha. Tiktookaraa fi giiftaroota sakkaree iyyaafaa bakka bu'uu dandeessi jechuudha. Garuu Oromummaa waliigala nuti gartee abbootiin teenya wanni nuu dhaaman diinni kee tokko biitti tee takkaadha. Saasetti. Kagartee diina keessan sirra dhaadheessu diinuma keeti jechuudha nu barsiisanii jechuudha. Warroottan sanitti amantan ayisoosh wajjin hiriiruu dandeenya. Gartee kammoo maarree tahaa abiyyi nama sossoosu hin jiru adeeroo. Jaawarummaa ati tuffattu kana akka dawaa piippii ta'e nu caalaa namni beeku hin jiru. Namni piippiin addunyaarraa sodaatu rabbi caalaa jaawarummaa miti. Ani kun keesaan ture piippii tanaa keesaan ture na amani. Sigale. Gaafa jaawar waa barreessuu deemu namni kun albaatii fi qabuu hin danda'u piippii keessatti. Ammallee akkasuma. Wanni baay'anni jaawar arrabsuuf, jaawar miidhuudhaaf, jaawar gabbuusuuf baafte khalola Tigraay baafte wal qixa irra caala malee irraa gadi miti. Lola Tigraay guddaa sanirra barru jaawar mamma sodaatti piippii. Ati immoo uggin akkana siin jiru sii galuu dhabuuf ammalchiisa. Maaliif waan kana qilleensarra garta malee keeysoo isiin beektu jechuudha. Wanni kun keeysoon isii caccabaadha. Yoo akkatti itti hirkattanii jiiti. Nurra jiiti akkamitti akka nurra hin jiine qabrii qotuuf qabnaatu hayyoota kana bira teessisaa jira malee. Amana wanni hingaliniif waan gartee hayyoonni Oromoo kun abiyyi kana diiguu dadhabee bakka jabina isaatiin akka deemu jirutti fakkaatti. Tayoo inni diigame baddu yoo wayyaaneen osoon ittiin qophaa'in diiguun hagam takka argatii nu kofalchiisu jirti. Itti qophooyineeti gartee akka nuu ta'u diinaatu gartee itti nama qopheessisiisutti bakka inni itti kufu boolla sirri qotu jira malee namni abiyyi diiguun sakandii takkan fudhattu. Wallaahi billaahi warabbul kaaba asii bakkaan taa'u tanaa rabbinan kaase sakandii takkan fudhattu. Karri inni dhaquun jiru nama miidhu jira yes. Oromiyaa diigu jira yes. Garuu karri inni dhaqu jiru hin karri inni dhaquu danda'u hin jiruutu hayyoonni suuta gartee isaaf sirritti qabrii qotu jiran malee sitti hin fakkaatin sirna kana waan diiguun dadhabamte. Sigale. Waalaikum salaam jaalzizo. Sitti hin fakkaatin. Guyyaan irraa kun arri boruu miti. Boruun iftaanii miti. Ni jijjiirama. Wayyaanee gartee akka dhiiratti hidhattee akka dhiiratti intelligensii jaarrattee akka dhiiratti diplomaasii addunyaa tanaa guutuu kontrol goote Ameerikaan guddoon tun afaan wayyaaneetiin dubbattee pirezidaantiin Ameerikaa dhaqee waggaa 100 isinii kennine jee biraa deebi'e dhiirtii amataan gatti diidanii beeytanii jechuudha. Gaafa jaawar gaafas qabsoon dhufu maal turte Oromoon tun diyaaspooraan biyya alaa ni beeytanii namni kun akkuma arraa kanatti gosa gosatti damiina godhatee hayyu duree godhatee deemuu ture jechuudha. Kana hunda facaase dura akkuma arra facaasu jiru kana agarta. Akkasuma facaase. Oromummaa irratti akka abdii horatu akka wal abdatu akka wal dhageeffatu godhe.
sigale hoggi facaasu akkas godhu boodarra maal qabsoo taas dhufe jechuudha amma already qabsoon qophooyteeti namni walirratti abdii dhabnaan kana facaasu jira jechuudha sigale kana facaasu jira halkanii guyyaa xiqqaa guddaa TikTokiin Facebookaan maaliif gartee ijoollee isin biran dakin way abalu wajjinaasin jettu hunda gaddeebee maaliif wajjaasuu jira haasoo tokko nama dura isin haasa'e isin waan namni xiqqoo isin injuu itti qofaltanii too bira qottan malee kana boodaan isin inje osoo jawween TikTok irra ndufu kana booda gowwaas akka gowwatti gowwaa taaneef irraa dhoorkinaan isiniin jee ture maraataas akka maraataa taaneeti maraanneef irraa dhoorkinaan isiniin jechaa ture beekaas beekaa taaneef irraa dhoorkinaa jechaan isinii ture mammaayisa maaliitiin xumure fadhiidoo haga isiin geessutti gaddeebi'anii qabalaniif irraa dhoorkan jechuun isinii xumure amma dura longi taayim osoo jaawar TikTok irra ndufin dura isin garuu waan in alaamaan in isinii kaa'utun irra guddaatti qofaltanii tuma bira qottan sigale akkasuma taati dubbiin deemaatuma jirti abiyyi ni xumurama dowori kar tokko ndabu amma namoonni gariin oromiyaa diigaa miitirkishu dachii oromoo eessa geessuu danda'ameenaa ilmaan oromoo jeesuu ni danda'a yes oromummaa garuu isa dhiisii ka isarra dhiiraatu ajjeesuu hin dandeenye keeysoo tolfachuu kana marshii keeysoo kana agartee wal qixxeeffachuu nu rakkise malee sirritti imma kana eega wal qixxeeffanne ni eeyda booda abiyyi akka ta'u ta'a amma agartee sakkaree iyyaan kun hundi kabbahuun kun qolola sabboonummaa san lafa kaayee as bahee woboo arrabsee jaawara arrabsee hayyoota oromoo kana kanumaatu ummataa sagalee ta'u kana guutuu arrabsuun kun is good qabsoodhaa godhu jira khiniina qabsoo hogii liqimsiiftee garaasaa keessa yaasa albaatii dhukkubaa tana keessaa dhiqa sigale meeqa gayyaa'u jira laali guutuun akka waan jaawar xiqqeessuudhaaf hogii jaawar fakkeenya godhattu fa'a gabbaatee maqaa kiyyaan pinkii goongii sanfaa amma namicha bishaanirra wanna ta'e sanfaa gabbeeeti maqaa kiyyaan jaawar fakkeenya maraattu akkasii fa'a jira jee malee maqaa saadhiisi maqaa nama isaa oliitiin takkaa jaawar siyaasaa dalageen beeku jaawar nama waan godhu beeku waan hojjetu beeku nama aabaa'oo gartee ati amata meeqa waaqeeffatte hudduu si keessa seenee miciree keessa gayyaase aabaa'oon ati haasoytu hogganoonni ati haasoytu kanaa barsiin jee si garsiisu jiru jechuudha adeeroo nama kanaa jaarraa meeqa booda harkatta handugaan siima nama namni dhageeffatu nama namni irra walii galu nama namni wajjin deemu nama sanuu beekumsa waan kana qabu sigale jaarraa meeqa keessa harkatta nama murannoo qabu nama lubbuu fi sii kennu kana akka marroo dirribaan jaarraa meeqa keessa harkatta sigale saniifu ummanni oromoo waan gootanii fi waan hin goone keessatti ilaaf ilaameen wal dhageeffadhaa wal jala yaa maal ta'uu qabna sigale kanaa booda qabsoon oromoo feemasoota TikTokiin warra Facebookaatiin hin ajajamtu hayyoonni as deebi'anii jiran as bahanii jiran hayyoota kana gaardii taatee fi gartee bineensa gartee piipiin shayxaanni leenjisee as ergu quubsee as ergu kana dura dhaabbattee karaa dhorkachuu qabu sihii jechuu ta gosummaa ammaa booda na amani yoo ammaa booda wanni gandummaatii fi wanni gosummaa kaate kijibaanaan jiru beekaatitti gadhiifne ibidda gosummaatii fi gandummaa kanaas haa gubatanii harkanii joolleen bar hoggee ati ibiddarraa dhoorkitu sigale ibidda san waan gaarii seeti itti gadhiifta xiqqoo hin garre namni wanni gariin dura qabeete hoggii inni gubate booda ichitti hin deebi'u cufti gubattee harkite waan oromummaa jedhan tana haga isiin mi'ooytu waan tokkummaa jedhan kana haga isiin nama toltu haga isiin urgooytu cufti harkee jira sigale cufti harkee jira kanaa booda juuzni gosummaa fi gandummaa cufamee jira jechuudha injifannoo teenya alhamdulillah rabbil alamin saniifu wanni godhuu qabnuu fi wanni godhuu qabdan wal dhageeffachuu adeemsi qabsoo kamit deema hoogganaa keessan dubbisu
wajjina haasa'u laayifii isaanii jala deemtanii hordofu isinirra jirtiin jaa namoota immoo gartee wantoota amma armaan olitti haasa'inee kunne kanaan isinit deemu ilma adeeraan tala adeeraatiin isinit deemu sigale daadee sirraa hayaasu jettee firraa ofuudhaan ilma Oromooti yaan ilma gandaatii miti yaan ilma gosaatii miti jettee firraa ofu gosatee kabajuun jaalachuun akkuma jiru ta'e garuu kana keessa dahoo godhateeti khasidii guutu irra baay'ee waan ta'eef naaf jiraadha kanuma sheer walii godhaa baay'ee isin jaalata sheeni baay'ee isin kabanya amma kubbaanis dhiyaatte ichiyaana sakkaree yaa wajjiin yeroo keessan hin gubina namoonni oggi haay ta'e sakkaree wanni hunditti bareedduudha ififuu viidiyoo isaa oggi arke yaa rabbi tan aanaa haasa'e jee ifi qaanfachuu jira namoonni baay'een akkas jechaa jiran so akkas godhaa nagaan jiraadha yuutuuba keenya kana linkii as gubbaan kaa'e gasseenaatii sabskraayib nu godhaa nagatti